Waan rabbi jee malee hin taatu. Dhugaadha. Gaafa ililliin akkasitti na iyyisiistanis wajii iyyuu turtan na wajjin. Akkasitti na wajjinillee waa jechuu turtanii. Tani dhugaa maaliif yeroo san aara anis aareen ture. Garuu laaleetin namni aaree hin araaraminis hin jiru akka rabbiinis jiru namni guyyaa 3 ol namni hin araaraminis kiyyaa miti jee jira. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam nagee qabdanii jirtanii? Baga jiraattan jecha nutis jirra, alhamdulillah rabbil alamin. Soomana guyyaa 8ffaa alhamdulillah rabbil alamin soomanne jechuudha. Insha Allah soomana kana warra nagayaan lafa kaayuu rabbiin haa godhu isiniin jecha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Arraan tana Fatiyaa maalii kophaa akkanatti teessee yoo jettan, arraan tana nam tokko na bira hin jiru. Baharis mana isaa jira. Ilillii bira jechuu kiyya. Kophaan furuu deema. Ijoollee tiyyallee aboo isaanii takka bira kutanii anis har'a manumaatti hafee jechuudha. Azaanuuf deema. Aftira gaa waan hanga kiyya qopheeffadheetiin jira. Kunoo akkana kophaan furuu deema obboleeyyan kiyya. Akkanaati, insha Allah rabbi warra nagayaan soomana kana akka lafaa fuunatti nagayaan lafa kaayuu rabbi nu haa godhu. Akkasii hordoftaa fi daawwattoota kiyya, isiniin jaaladhaa, isiniin kabajaa. Waa takka takka isin hojiillee haasa'uu barbaadetti dhufee irraan tana kophaa maaliif dhuftee yoo jettan, maaliif yoo jettan, isiniin kun akka maatii kiyyaati isiniin jedhin jira amma dura, akka obboleeyyan kiyyaati, obboleeyyan rabbiiti ol beekullee baannu ilmaan Oromooti obboleeyyanii. Akkasitti isii wajjin waan takka takkan haasawaa mari'adhaa jechuun isinii dhufee har'aan tana kophaa Fatiyaa maal taatee yoo jettan, naguma namuu har'aan tana azumaa qaba. Baaris mana isaa kutee isin jeetiin jira. Ijoolleen fi sabuu isaanii takkaatu har'a na biraaf xaran jettee fuutee kuttee anumaatu fi Hamzaa manattaa fi Hamzaan kiyyallee amma rafu jira. Akkasitti fuureeti inshaallah fuureetiin dhimma fardii takkan haasawaa barbaade har'aan tana. Dhimmi isa maalii yoo jettan, dhimmi isa maalii yoo jettan, waan fardiidha. Waan takka takka waan nama mufachiistee jirti. Sanirraa waa xiqqoo isin wajjin haasawaa inshaallah. Dura gaa furaa duran si'a akkasuma furaa dura maali soomanaan nullee ni furra. Afurroo walumaan afurroo isin jaa. Kottaan wajjin furaa rafa kophaan jira. Kottaan wajjin fura inshaallah bismillah fuureetiin salaatee walitti dachaana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Dachaanii dhufne, alhamdulillah fuuree walitti dachaanii jirra. Akkasii hordoftoota fi daawwattoota keenya, hedduu hedduu galatooma, ulfaadhaa, kabajamaa. Akkasii akkan isin jaaladhu ni beektanii, isinis akka na jaalattan ni hin beekaa. Rabbiif jechaan isin jaaladha, isinis rabbiif jechaan jaalattanii. Qaamaan wal beeknee sun ta'in namu qilleensa irratti na gartanii, anillee isin hin beeku, isin qilleensa irra na bartanii jirtanii. Akkasii gaddi kiyya gadda keessan akka ta'es ni beeka, gammachuun kiyya gammachuu teessan akka ta'es ni beeka. Akkasuma ta'eeti yaada keessanis yeroo ani aaris na hojii aaruu turtan, yeroo ani loles na hojii loluu turtan, garuu waan rabbi jee malee hin taatu. Dhugaadha. Gaafa ililliin akkasitti na iyyisiistanis wajii iyyuu turtan na wajjin. Akkasitti na wajjinillee waa jechuu turtanii. Tani dhugaa maaliif yeroo san aara anis aareen ture. Garuu laaleetin namni aaree hin araaraminis hin jiru akka rabbiinis jiru namni guyyaa 3 ol namni hin araaraminis kiyyaa miti jee jira. Nuti amantii teenya amantiin namayyuu, amantiin waaqeffataa jette immoo kiristaana jette immoo, amantiin tamiyyuu namni walalaa wal ooda akka jettis hin jirtu. Akka namoonni beekna. Amantiin kamiyyuu hin hayyamtu. Wal loluuf wal ooduun. Dhugaadha, ililliin duraan ilaalchisii qabu hedduu badaa ture. Dhugaa maaliif nama dhalaan tamiyyuu jaarsii irra fuudhuun hayyamtu. Tamiyyuu abadan. Ka rabbi laaffisee fi ka isin jaalattee fuudhi jettee hayyamteef malee ka isin hin feene faa akka fuudhu hin hayyamtu. Duutee baddi malee. Anis akkasumaan ture. Loluun ture. Garuu lolee lolli kiyya maal fide? Waan akka hin finne. Lolee dhaabuu hin dandeenye Bahar. Fuudhee har'a jaartisaati. Garuu jireenyi keenya adda adda nama. Bultiin teenya adda adda. Isinis bultii qabdanis bultii tiyya. Isinis mana qabdanis mana kiyyaan jiraadha. Waan waliin nu fidu maaltu jira? Yeruma takka takka wajji jireenyaaf. Namayyuu namni hojii jiraatu hundi bara wal bira dhufee gammadee koflee addaa baha. Akkasii ililliin isaa maantana eega waliif fayyine maalirraa gaa namuu qulqullu garaa qulqulluun eega waliif fayyine namnis wal bira dhufee gammachuudhaan addaa galus numa jirti. Kanaan isin ibsu barbaade. Nam tokko tokko amma daawwattoota keessa nam tokko tokko wallahi maashaallah nurraa jechuu jirtanii isin himeetiin jira, du'aayii nu godhaa, rabbi si haa laaffisu, fatihaa godha. Ani garaan kiyya danda'ee miti. Garuu ta rabbi tanaan naa cala, ta rabbi tana arkeeti an. Maaliif arraan tana addunyaadha, boru akira yeroo ta rabbi nu dhuftu hin beenu, namni nama hin beenu. Har'a sa'a amma daqiiqaa amma taa'ee haasa'u kana boodanii naasa'u rabbi harkaa qaba. Maaliif namni tarkaanfii keenya kaaliquma harkaa qaba. Hangam takka jiraannaa hin beeknu. Addunyaan tun gabaabduudha. Saniifuu addunyaa gabaabduu, addunyaa sobduu tanaaf jecha namni hangam takka wal jibbee wal miidhee hojii jiraata. Dhugaa masaanuun wal jaalattu hin jirtu. Masaanuun yoomiyyuu wal jaalatti ka rabbi laaffisee fi ka rabbiin qaceelche malee masaanuun wal jaalattu hin jirtu addunyaa tanarra. Takka takka rabbiin laaffisee. Anis waan hin du'aa naa godha afaan hin jiruuf, maaliif akka masaanuu san garaa kiyya kun qulqullaa'ee, garaan kiyya madaan kun fayyee, isii wajjin akka nagaan jiraadhu du'aa naa godhaan isiniin jedhe. Dhugaa namni takka takka hedduu galatooma, ulfaadha. Wallaahi ulfaadha, maaliif du'aa godhu jirtan garaa keessa. Tokko tokko immoo ilaalcha inni qabus hin beekne keessaan dhufanii, "Fatiha sitti xiqqaatte, Fatiha ganaa gubachuu teessa, Fatiha ganaa dhiiga boochuu teessa." Wallaahi boo'ee amma dura. Gaafa inni hin fudhaa jee ka'eessan boo'ee, dhugaa garaan na gubate, garuu ammaan tana boo'eesi waan hin fidus hin qabne, waan hin fidus dandeessi naa garre boo'ee iyyee takka silaa boo'insa keessan isiin irraa dhorke bareedaa ture. Silaa baarisii fuudhuu dhabe wayyaa ture. Garuu waan hin jijjiiru hin qabu ree, maaliin godha? Taate waan taate sana hundinuu rabbi harkaa qaba. Ani waan ani tilmaamini ta'a jiru miti. Saniifuu hordoftoota kiyya, obboleeyyan kiyya. Ani amma jecha isin naan jettan kanaan qalbii na cabsa. Wallaahi qalbii hedduu na cabsa. Maaliif isinin kabaja, isinin jaaladha. Isin gorsaa kiyya, akka na gorsitan hin beeka. Dogongora qabaadhee isin na gorsanii gorsarraa niin deebi'a. Gorsa yaani na gorsitan niin beeka. Akka nama tokkotti gizee ani dogongorii, "Fatii, akkanaa miti, akkana" yoo jettan, yoo karaa malee jiraadhe niin deebi'a, niin beeka. Garuu gizee waan malee naan jettan wallaahi qalbii naan gamta kana cabxii rabbumaaf beeka. Maaliif ani waa takka waa hunda dhiiseetiin jira, wallaahi rabbiif jechaan dhiise waa hunda. Waan amma maaliif maaliin kadhachuu jiranii beektanii? Yaa rabbi naa laaffisi waa hunda. Maaliif jiruun fiifuu hangana, ilmaan kiyya keessa rabbi umrii naa dheeressu. Ani waan hin jiraadhuuf ilmaan kiyya jecha, ilmaan kiyyaaf hin jiraadha. Maaliif isin har'a ani ilmaan hin qaba. Namni ilmoo qabuuf namni ilmoo qabneef tokko miti. Ilmaan hin qaba. Ilmaan kiyyaaf hin jiraachuu barbaada. Maaliif hedduu waan yaadu jira, rabbi na haa guutu yaada kiyya, niyyaa kiyyaalee rabbi na haa guutu. Garuu ililli narraan tana waliif fayyinee wal bira dhufnee nagaan addaa galu. Akkasi maaliif anis kana ifiin barsiisuu jira. Maaliif akkami wal fudhachisuutti hin jira jechuu kiyya. Jireenya ilma namaa keessa hojii jiraachuu nama jirti. Namu kophaa kophaa haa jiraatu, garuu wajji jireenya ilma namaa waliin dhufanii wajji bohaaranii wajji koflanii addaa galuun nama jirti. Ililliin akkuma teessuma isaaniitti haa taatu. Jaartii baharii haanuma jiraattu, garuu amma ta'isas isii ifiin barsiisuu jira, ta'isii ifiin leenjisuu jira. Ilillee hojii walii galtee godhuuf. Isii wajjin akka akkata walitti dhiyaannu leenjii godhachuutti hin jira jechuu kiyya. Tana keessa gisee isin waan malee naan jettan dhuftanii asiin "Fatihaa maal" jettan, wallaahi qalbiin hedduu takka na cabti. Maaliif ani isinin jaalladha, isinin kabajaa, waan bareedduun isinirraa eeggadha. Gorsa faa, "Fatihaa akkana akkana. Fatihaa rabbi si haa laaffisu," du'aa ifaan isinirraa barbaada. Malee dhuftanii waan hin taane gisee naa barreessitan wallaahi hedduun qalbii na caba. Maaliif isinin jaalladha, isinin kabajaa. Isin beeku baadhus jaala guddoon isinii qabaa, kabajaa guddoon isin qaba. Maaliif Oromoodha, saba takka, afaan takka dubbanna, saniifin isin jaalladha, isinin kabajaan jee. Akkasi rabbi si haa laaffisu jaa, ammallee ka jabaate hunda rabbi nu haa laaffisu walumaanuu, obboleeyyan kiyya. Hundi keessanuu, ka shamarranis ka dhiiraatis, rabbi isin haa laaffisu, yaada muraada keessa rabbi isin haa guutu. Soomana jirraa, baatii araaramaa jirraa, namu garaa qulqulluudhaan dhiifama naa godha, anis dhiifama isin godheetin jira. Wallaahi isinitti naaru, isinin jaalladha, isinin kabaja, isinis akkana jaalattan hin beeka. Waan naan jettan anaaf jecha akka dubbattan isinin beeka. Galatoma naaf jecha akka dubbatan niin beeka. Ani itti waan malee naan jettan isinitti aaree utuu hin ta'in ifittin deebi'ee qalbiin na cabaa dubbii keessan irraa. Maaliif? Aniin kun if duba deebi'ee waa takka yaaduu hin barbaadu. Ka dubaa san dhiiseetiin amma ka fulduraa kana yaadu barbaada. Rabbiin na laaffisu, isinillee Rabbiin isin laaffisu. Insha Allah Rabbiin gammachuudhaan riskii guddoon biyya teessanitti isin haa galchu, biyya abbaa keessanitti isin haa galchu. Gabrummaa mana namaa, gabrummaa hundarraa Rabbiin bilisa nu baasee gammachuudhaan riskii guddoon biyya teenya nu haa galchu. Bultii bareedduu Rabbi isin haa jiru, warra bultii hin qabnes bultii bareedduu yaada muraada keessanii isin haa guutu, fayyaa keessaniin biyya teessan isin haa galchu. Fayyaan biyyarraa baatanii fayyaan nagiyaan biyya teessanitti isin haa galchu. Qadaa fi qaddaralee Rabbi isin irraa haa qabu. Waan akka malee Rabbi isin irraa haa qabu, obboleeyyan kiyya. Biyya namaa jira, nama biyya namaa faffaca'ee jira. Warra biyya namaa jirtan hundi keessan Rabbi nagiyaan fayyaan biyya abbaa keessanitti Rabbi isin haa galchu, obboleeyyan kiyya. Amma dubbii jettiin deebi'a. Comment takka takkan arkee ture kalee. Dhugaa kalee ililliin mana kiyya turte. Prankiin irra dalagan siifii baara. Dhugaa anis prankii san irratti xiqqoo ni jiraami, aaree hin hafe, garuu sanumarra kaataniiti ganaa gubachuu teessaa. Hin gubadhu, ani hin gubadhuuf hin gamu, duraanii gubadhee fixee jira. Jaarsaaf jaarti ani waan na aarse anuma bira ani utuu ani nan argin akkumatti isii hojii walaafaan ka'e, jaarsa isiifis jaarsa anaafis jaarsa. Garuu wal qixxeessee yeruma sana afaan silaa nu kaa'e bareedaa ture. Garuu isaan prankii na godhu jiran. Prankiin prankii qabdi. Egaa prankii jedhan prankii qabdi. Prankii waan nama arrabsiistus hin qabdu, waan nama komachiistus hin qabdu. Yeroo san ifaan dhugaa seetin gaa isiif afaan kaa'e, anaafuu akkamitti hin kaa'ini saniin xiqqoon na mufachiise. Garuu egaa prankii ta'an ja'an prankiin prankii qabdi. San aaran qabdu. Akkasii obboleeyya kiyya. Ilaalcha waan malee warra qabdan Rabbii keessan sodaadha. Maaliif isinirraa mufachuu hin barbaadu. Isinirraa mufachuu hin barbaadu, qalbii nan cabsina. Maaliif ilaalcha gaariin bareedaadha. Sadaqaadha jedha. Ilaalcha bareedaadha. Ilaalchi gaariin sadaqaadha. Ilaalcha nagiyaa Rabbii waliin isin haa dhiisu. Walitti isin haa galchu faa ja'a du'aa'ee godha. Fatiyaallee Rabbiin si haa jabeessu ja'a. Maaliif Rabbumaa qaba jabeenyas, Rabbi si haa jabeessu, Rabbi sabrii si haa kennu, obsa si haa kennu. Ja'a du'aa'ee naa godha, obboleeyyan kee du'aa'ee keessan niin fudhadha. Gorsa keessas na gorsa. Waan fitin na gorsa. Gorsa keessas niin fudhadha. Ani da'iifa biraani. Bani aadami da'iifa. Saniifuu waan isin naan jettan niin fudhadha. Gorsa keessas niin qaba. Maaliif obboleeyyan Rabbiiti. Daawwattoota kiyya qaaliidha. Akkasii. Kanumaafin as bahee har'aan tana maaliif kophaan jiraa fi har'a xiqqoo isin wajjin wal mari'adha. Isin wajjin wal baharsaa jeeti, maaliif kophaa namni jiru ganama hojii haasoo hin qabu. Xiqqoo anis kophaa taa'urraa isin wajjin xiqqoo wal mari'achuun qabaa jeetin yaada sanis hedduu qaamilee na cabsite, qalbii na cabsite. Garuu dhiifama isinii godheetin jira, obboleeyyan kiyya. Wallaahi soomana Rabbiiti. Takka isinitti aarullee hin barbaadu. Akka isinillee natti aartan hin barbaadu. Garaa qulqulluudhaan baatii takkitti tana isin wajjin fixachuu barbaada. Maaliif waan ta'e ta'e Rabbumaa fide waa hundaa'u, anis da'iifa bani aadamii dandeetii miti, garuu Rabbiin quwwaasaa si haa kennuu jaa. Quwwaasaa si haa erguu jaa. Rabbiin quwwaasaa si haa erguu, Rabbi si haa jabeessuu, obsa si haa kennuu faa jaa du'aa inaa godhaa, obboleeyyan kiyya. Nuti da'iifa bani aadam deemu hunda. Akkasi Rabbi si haa jabeessuu, waliigaltee isin jidduu haa kaayuu jaa. Akkasi namuu bakkuma jirtanitti du'aa naa godha. Nama hundallee hin jenne, daawwattoota kiyya wallahi hedduu hedduu galatuma, umurii dheeradha. Irra nama hedduun du'aa naa godhu jirtan, irra nama hedduun nam tokko tokko qofa commentii irraa waan malee barreessu jira. Waan malee giseen jiru waan qalbii na cabsaa barreessu jira. Saniifu obboleeyyan kiyya, dhiifama naa godha. Dhiifama naa godha, waan akka isiniin barreessina. Waan isinii mee bara aniin tun da'iifa nama bani aadami, saniifu waan na jajjabeessu faa, gorsa faa naa kanna. Kana isinirraa hin barbaada wallaahi. Akkasii inshaallah biiznillah takkallee hooma Rabbiin je'e malee hin taatu. Inshaallah nuti hanga jiraannu beeknu, hanga jiraannu kanallee Rabbi warra khayrii dalagatee kutee Rabbi nu haa godhu. Addunyaan fiifuu gabaabduudha. Inshaallah Rabbi qadaa fi qaddaralee nurra haa qabu. Du'a akka malee nurra haa qabu. Namu silattuu faraquma eegganna irraan oollu. Garuu irra khayrii dalagee kutee Rabbi nu haa godhu. Warra khayrii dalagatee kutee Rabbi nu haa godhu. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya, isiniif dheeradheetiin jira. Yoo na Waan malee jeellee dhiifama naa godha. Isinii meetiin jiraaniin namaan yoo karaa malee jiraadde na deebisaa. Isiniif hin gorfama na gorsa. Akkasii iznillaa hanga viidiyoo biraati walitti dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.